qabeenya boruu harkattaa boruu dhabdaasi jaalala dhugaadhaa yoo qabaatte immoo jaalalaatu caala waanuma wanti jaalalaan qixxaa'u hin jiru. Thank you. Galato. Bikkatana yoo dandeessan hawaasni bikkatana akka naa waraabdanii fada viidiyoo akka hundi keessanuu yoo xiqqaate namni hedduun akka waraabdanii fada gaafilee nama Zakii gaafadhu tana gaafii itti tana egaa waan hawaasaaf gumaachi irraati gaafanne waan kana hunda irraati gaafanne ani oguun daddaga ijoolleen natti hin tulle mee gaafuman isaa wal bareen gaafii tana gaggaafadha jeetiin ol siiqaa'ee arra guyyaan dhufee mee uffatootaa fi waan Zakiin uffaturraa gaafii xiqqisoo isa gaafannaa. Zakiin kopheen isaa firiin afur yoo walitti daamte biyyatti mana jaartii naan jeesaa inni xiyya tokko mee sangaa nin gaafadhaa jeetiin gaafilee xiyya keessa gaafilee naqee mee gaafilee tana tartiibaanii si gaafadhaa tartiibumaan naa deebista. Zakii qabattoon danda'e ta irra qaalii dooraa lameeqa ta irraa gadhaantu dooraa lameeqa. Dhugaa dubbachuuf gaafii keessan osoo hin deebisne duratti ani waan bareedduu uffachuu fi waan qaalii uffachuun ni'imaa rabbii mul'isuu fi gartee mee wanni tunoo kopheen rakishaatii fi qabattoo rakishaatoo dhiiroo mee garaagarummaan isii maalii ta qaalii ta'u akkamii kopheen qaaliin karaa haayiwee bareedaa irratti hin deemtamu. Akkamis comfortable moo kopheen taanis yoo uffatte akkamii yaada jedhu irratti laaluu fi waan kana bitadhee laaluuf wanni jedhe garuu gaafii keessa irratti yoo hin deebi'e ani nama gartee qabeenyummaa kiyyaa fi as keessatti dhaadachuu taati. Nama olaantummaa gartee as keessatti barsiisuu fi wanna jiru. No. Tungaafii teenya tasanii sin laalchisu tasanii tungaafii teenya nus gaafatee nu deebisiidha. Nuufi hawaasaa fi namni hundi baruu feeneeti as bikka tanatti ol fuudhuu fi ol feesuu fi wanni jaamu takka illee hin jiru gaafuma teenya si gaafanne just gaafuma teenya san akka nu deebistu feena. Hawaasnis akka ati nama of ol hin fuunee fi ol hin dhaqqaabbanne akka farratti wanni beekuu qabdan Zakii yeroo inni gargaarsa kan nu isaa poosti godhu arkeetis hin beeku gaafiin tun silaa gaafii achi gad jirtu kanan gaafadhu ture. Mucaan kun nama waa poosti illee godhuu miti akka inni of ol hin fuunee fi of hin dadhaanne namuu hawaasni guutuun si beeka akkasitti hin jolaan qabatinii fi just baruma fanumaaf baruu barbaanneeti jalqaba gaafiin jalqabaa qabattuun Zakii irraa gadhaamti rasisaan meeqaa qaaliin meeqaa jetti qabattu irraa eegalla waan ta'eef. Dhugaa dubbachuuf itti qaqqabuuf hedduu miira keessaan galee abdii kiyya ani itti dhaaduuf illee osoo hin taane qabattoon dhugaa dubbachuuf irraa gadii jeeyoonii sittiinee 750 irraa qaaliin ila haga kumaa fi 100 deemtu. Kophees yoo as deebinee dubbannee kopheen nani fadhama har'a qaaliyooniin jee ta kumaa fi 650 tarra rakishaa 500 kana immoo kana hunda waan maallaqa baasuu fi yarqii facaasuu fi yookaan ittiin dhaadachuu barbaadee osoo hin ta'in ilma namaati umriin ati keessa jirtus si murteessiti waa bareedduu uffattee waan bareedduu boontee onneechuu barbaadda gartee maaliif ani by the way namni maanu oguu waa xiqqoo takka harkatee rabbii waa isa biratti beeku wanni ati irraa hin gammadin wanni siif hin taane abbaa keetiifis hin taatu yoo ati gartee yeroo keessa jirtu kanatti irraa uffattee irraa nyaattee irraa dhiigee waan bareedaadhaan karaa rabbiitti irratti illee hin baasin wanni ati himattu jiru tanaawu wanni irraa gammachuu jettee si'aachisuu hin jiru hin jaa kanuma wal qabatee ani dhugaa dubbachuuf waan kana ittiillee hin gammaduusi immoo laalumaaf wanni hunnee waan akkanii akkuma reefu gaafii xiyya keessa si deebise si haasanitti kophee bareedduunii fi kopheen gartee tarahishaatis haruma tokko irra deemtaanii sanis lafuma irra deejjettaanii garaagarummaan qabdi.
yoo aayaa walirra qabaachuu fi walirra bareedduu taate malee sanumaa fi kanumaan jaa obboleessaan. Thank you. Galatoomii gaafii tana beekaafiin si gaafachuu fedhee gaafiilee nama hedduuti. Namoonni tokko fanii fi qabeenyallee hin qabne as gubbaa akkana waan akkana qabna jaanii fi yeroo hedduu akkana jaanii namoonni immoo akkana qabeenya qaban addii kana agartan ogguun gaafii tana dhiyeessuuf akka inni itti of dhugsee lubbuun asii galtee so anis beekaafiin gaafii tana gaafadhe galatoomii jennaanii sila namoonni tokko an akkana jeetii dubbataa zakkiin nama akkasillee akkan ta'eenii agarree jirra sanii fi hawaasnillee ammaan tana baranii jiranii tole. Gaafiin itti aantu miidhaan nama qabeenya qaburratti gahu kagaruu nama normaala jiraatuma normaalatti usee jiraatu irratti hin geenye ni jira. Miidhaan garuu nama qabeenya qaburratti miidhaan isarra gahu yoo jiraate ammoo nama qabeenya hin qabne irratti hin geenye miidhaan kophaatti nama qabeenya qaburratti gahu amma ni jira fakkeenyaaf kophaatti. Miidhaan ati namni qabeenya qabu akka lamatti kan agartee. Miidhamuus ni dandeessa ittiin illee ifeeguu ni dandeessa yoo karaa rabbii irratti fi waan toltuudhaan kan daleetti yoo taate. Saniifuu miidhaan kophaatti irra ni jira jechuudha. Miidhaan ni jiraati. Miidhaan amma fakkeenyaaf yoo ammaati qabeenya qabaatte yookaan namni siif hin gammadu hattuun ittee raabsi godhu wanna gootii waa hedduu keessa galuu dandeessi. Janamaa keessa butaa ufaan namaa seentaa bakka xalaatni fagoo dhiisi keetiyuu siif hin gammadu jechuu gabaabumatti gartee akkuma amma fakkeenya reefu maallaqa reefu asirraa gaafatte tuqeessaniiti mallayni xalaata sitti bitu. Garuu yoo karaa toltuudhaan irratti baastee waan toltuun daleeydee rabbi illeen si eegaa maleekotan isaati illeen si eegaa isaanii gaditti atilleen ife idaa jechuu maallaquma kanaan. Kanaaf haradhachuutu deebisaan akkana jee yoon deebisee irranaaf dhiyaata jechuu yaada. Thank you. Galatoomii. Daawwattoota keenya jiddumaanuu warreen biyya adda addaa keessan gara xumura sagantaa keenyatti akka nu waliin turtanis abdii qabna inshallah yeroo muraasaatti moofee isin qabne. Okay. Sheekootii keessaa itti gaafiin mee namoota sadii namoota akkaan dinqisiifatu sheekoota keessaa mee mufan kaa isaanii. Warra biyya alaa jiru kana moo warra biyya jiru? Hunda waluma okay warra biyya alaarraa nama lama warra biyya keessa jirurraa nama sadii. Okay shaniin sii godha. Warra jirurraa jechuun warra du'eera. Warra jirurraa kun jirurraa. Okay, warra biyya jirurraa yoo jenne warra jiranii haduwan illee rabbi rahmataa godhuu fi ulamaalee gurguddoo qabna baay'ee wayii tiyyate. Rabbiin umrii dheertuu gartee warra jiraniifis rabbi haa hannu haduwaniif illee jannatti firdoosii rabbi isaan haa qananiisu. Akka ammaatti warra jiran keessaa akka hawaasa keessatti beekamuu fi dhimmiidhaan beekamuu fi kanaan yoo wal madaallee jechuu laallee namni akka malee bakka umrii itti keessa jiru kaniin akkaan jaaladhu kaniin akkaan kabaju guutumaa guutuutti ani sheekotaan kiyya gazawee hunda ni jaaladhaan ilmaanuma sheekotanuma islaamaa hundaa waytu sagalee waan hin jijjiiruu hin qabu keessa immoo kan walitti dhiyaatanii fi kagartee hogguu hadiisa ta'ee yookaan da'awaa hogguu godhu gartee haasoon isaatiillee namatti tolu kaniin akkaanillee dinqisiifadhu kaniin akkaanillee ulfeessu abbaa keenya baabaa Shiyaamiin Ibrooti duraa. Takka. Kan lammaffaadha gartee yoo gartee gaa filuu taatee Shiyaalii Jimmaatillee namaan akka malee dinqisiifadhu. Lama. Sheikh Jamal Aliyyiitillee dargaggeessa coolleedha nama gartee hedduu namatti tolu inninis isaan wal qabsiisee yoo silaa naa idaate Sheikh Musaa Swaalaa fa'aa Idaate waan qabu. isaanis
hedduun taasifadha warra akka malee gartee ittiin boonu warroottan biraatillee ishee akka yoo Sheef Salaam Baalee isaas akka malee dinqisiifadha akka malee jaaladha. Obboleessa keenya Kadardaraa san ishee ibsaadha. Isallee akka malee jaaladhaani. Guutumaa guututti walii galee jechuun ishee Raayyaa Abbaa Mancaatiis galee ishee Abdurrahmaan kana shiidaan isaa ijoollee isaatii wajjin illee habaasu san maqaa isaanii irraanfadhee. Ustaad Najjaash. Shee Anas. Guutumaa guututti warroottan maqaa isaanii asirratti yaamnin kaniin maqaa isaanii isaan hin beekne immoo sooshaal miidiyaa irratti isaan argu hundaa'u kutaadhaan osoo hin madaallee si galtee jaalalaa fi kabajaan qabaa jechuu barbaada warra biyyarraa agarsiis. Hotel as jirurraa jechuun dura dursoo jechuun namni akkaan jaaladhu akkaan kabajuunis akkaan dinqisiifadhus akka saahibaatti yeroo hunda wajjin yoonanillee kararraa maqee yookaan waan akka gartee abbaa akka obboleessaatti akka saahibaatti akka aalimaatti. By the way, sheekni kun nama akka Noorz Ameerikaatti illee nama ilmii fi waan hundaanuu bartee fiqii fi waa meeqaan dhugaa dubbanne namni haga ilmii akkasaa qabu jiru. Sheekha keenya qaalii akkaan kabaju Sheekh Asad Sharifaa umriin haa dheeressu isaan sin jaaha duraa kaniin akkaan jaaladhu si galee. Allamadaa Sheekh Ali Sufiyaan shabaaba si galtee umrii rabbi haa dheeressuuni namaan akkaan jaaladhu jechuudha si galee. Mashaallah. Itti aansee obboleessa keenyaaf keessallee ni jira Sheekh Hamzaa Sheekh Jaabir si galee namaan akkaan dhugaa dubbachuudhaaf dinqisiifadhu nama hayyuu coollee nama gartee waa'ee teeknooloojii wajjiinis wal qabatee yeroo hunda jechuu gartee saba keenya bira kan jiru isaan jaa yootti naa idaatillee silaa numaan fadha hedduun qaba. Gaafiileen itti aantu hedduu waan jirtuuf hangarumatti irraa dhaaba. Galatoomi hunda isaanii rabbi umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Hunda isaaniitu. Wanti jalatti Sheekh Anwaar fa'aa jettan akka jirra hunda rabbi umrii haa dheeressu. Galatoomi gaafiin itti aantu mee munshidoota keessaa nama sadii nama akkaan dinqisiifattu. Moofannee jettee illee munshidoota sadii nama ati dinqisiifattu. Takkaffaan Muwaas Muhammad shabaaba si galee akkanatti geerarsiisaatii fi gartee sagaleen isaa tana gartee dhalaa tana roraastu si galtee. Mucaa sana hedduun dinqisiifadhaa hedduun jaaladhaani. Isumaa wal qabsiisee saahiba isaa kan inni yeroo hedduu kilipii wajjin dalagan Roobsan si galee. Roobsan mucaan san by the way mucaan san warra Direedawaatii miti warra biyya keenyaatti warra Haramaayaatti Haramaayaa sanuu ganda ni fudhatanii faamilii keenyatti dhalatte ganda muudeeti jechuudha inni Direedawaatti haa guddatu haa dhalatu malee bikki abboottiin isaanii warra Haramaayaa ganda muudeeti jechuudha ganda Abaaboolii fi faamiliin jetti dhalatan jechuudha. Sigare isaan lamaan takkuma jechuudha walitti waan qindii isaan waliin jiraniif saniifuu akka nama lamaatti ilaalamanii jechuu barbaadeeti nama lamaan naaf jechuudha moo nama isaan lamaan tokko goone nama lamaatti si'ate. Kanadha. Itti aansee lammaffaa warra munshidoota keessaa saalaa himu eenyu akkanatti